Dur tokko jaan. Ayyee. Qaalichi gowwaan tokko jaan. Ayyee, gowwaadha inni. Gowwaan tokko jaan. Dhaqeeti miyyoo tokko fuudhe jaan. Hayyee, miyyoo fuudhe. Isee fuudhu akkamiin godha jeen jaan. Haaya, jaartii. Waa ofirra barbaadi jeen jaan. Waa ofirra barbaadii jeen. Haaya, tunis tabaasaati. Gisee jehuun harka jeen jaan. Amanuma gowwaadha sun. Haa. Gisee harka jehuun Hayyee. isirrallee barbaadi jeen jaan. Haaya, intalarra moo? Ee. Hayyee. Harka jeen jaan. Haa. Gowwaan dhaqee akkasumatti itti fayyadame. Maayet. Akkasumatti itti fayyadame. Akkasumatti itti fayyadamii jeen. Gowwaadha, maal barbaadi jaan? Maal barbaadi jeen? Akkasuma itti fayyadamii jeen. Gowwaa kan akkasi barsiisee jechuudha. Amma oduu duriin tun hawaasa keenya wanni inni isinii dabarse kun gowwalleen numa jira jechuudha jira jechuudha. Amma kana murteessaa isin dabarsina, murteessaa wajjin turtii gaarii isin hin jenna oduu durii isaatii wajjin. Dur tokko hin. Hayyee, murteessaa maal jedhu? Namichi tokko ni fuudheen. Haa. Gisee fuudhu. Atilleen teetillee wooma dhalaati. Ee. Dhalumaa fi jaarsa jaartii. Ee. Haaya, itti fufimeetu numa Ammaan bareedu. tana gisee fuudhaniitti wajji turanii ilmaan lama dhalan jenna. Haa. Gisee dhalan isin biraa duute jenna. Haa. Gisee duutu ammaan tana ta biraa fuudhuun qabayyeeti bakka giseen ta biraa fuudhuun qabayyoo takka hidha qayan. Siin fuudha akkam jettee jennaan an nama ilmaan qabu hin fedhuu jetteen jenna. Isii tana mala baasuudhaaf galee ilmaan sana hanshaa tokko mana isaanii achi jiriyan. Hayyee. Dukkanaadha jenni ilmaan sana jala geeyse isin harka akka bobbanaa yeen jen gisee jiruun bakka ilmaan akka harkuma bobbana jen bakka isii san booda itti dhaqeeti ruuyi abbaa kiyyaatii fi taadha tiyyaa takkaatutu mana keenyaa achi jira sanoon ni nyaachiftaayii jeen jen gisee ni nyaachisaa san taanaan ni nyaachisaa jetteen jen gisee jettuun bakka san booda dhuftee fuudheen gisee fuudhu ammaan tana guyyaa kana 3 guyyaa kana 3 nyaata geessii fi jeen jen oduma geessituu fi guyyaa tokko mataan dhachuudha mana mataa dheexeen oduma dhaattuutti meeda fi naa dhahee jetteen jen gisee jettuun maal jennaan barruu abbaa isaa takkaa fi taadha isaa takkaan bakka guyyaa kana 3 nyaata geessiif naan jee san qallabu jira dafi naa dhahee jennaan dur jirtii namni du'e ruuhin isaa jiraattee nyaata nyaata jetteen jen ilmaan isaatiin akka isa soba itti galtee ammaan tana bakka gisee isin galtu inni gabayaa kuteen ammaan tana ijoollee san galaasuuf hin qabatteet bishaan distii guddoo danfifte ittichi facaafte gisee isin ichichi facaaftu bakka daa'ima san cinaa shumburaa jira shumburaa jira bakka shumburu danfisan shumburuma san bilcheessan gisee isi shumburaa san bilcheessu bakka ijoolleen san hanga abbaan isii gabayaadha galu san shumburuma danfi bilcheessan nyaattiyan bakka abbaan isii gisee abbaan isaanii gisee galu ilmaan keenarraa fageessetteen jenna ati daa'ima qabdaana sobu jirta bakka isii fuudhee sinqii waa xiqqoollee fuudhee deemee gaara guddaa geesse bakka jidduu rafee bakka jidduudha kee usee dibaa jidduu kaa'ee biraa kutee jenna ijoolleen sana garumatti gisee dammeetu isinin jiru dibaa jidduu jira bakka mukarra galuu jalqaban jenna gisee mukarra galuu jalqaban san booda bakka qaruuteen tun bakka butticha tokko jiri jenna buttichi san waa hundi qaba jenna loonis ni qaba bakka manas ni qaba waan hundi ni qaba jenna gisee qabaatu bakka isiin san qaruuteen san dheeyitee gisee inni boorii bobbaafatee mana isaatti aannan biddeena fiddee gogittii sanii wajjin nyaatan jenna takka gowwaa takka qaruute bakka gisee wajjin nyaatan gisee hundi jenna bakka akkasuma oduma wajjin nyaataniiti bakka gowwattiin tunis anillee fiduun qabaa wajjin nyaachuu qabna akkas jettee bira kuttee gisee bira kuttu bakka san booda isiin san ni qabeeyyan isiin ofirraa laallee miree gowwaadha ni qabeeyyan gisee qabu bakka san booda isii akkatti gubbatti dhee xalaadhaan bakka isii achitti dhee biraa deeme jedhan ganuma qaruutee hin gartee jedhan dhufteeti bakka dhufteet dhagaa guddaa keessa keessa isii achirraa hiitee keessa xalaa san keessa dhagaa keessee fi biraa deemte jedhan hanganuma buttichi galgala loon fidatee gisee dhufu bakka amma ni nyaadha jeeti akkatti uleedhaan altu keeyyan xalaan futtaatee dhagaan sammuurra bu'ee cabse jedhan achumaan qaruutee fi gowwittiin san dhufanii achuma keessa jiraachaa turan jechuudha gisee jiraatan bakka san booda qaruuteen tokko tun laga dheeyitee laga dheeyitii laguma dheeyitii gisee hunda laga dheeyitii gowwittiin tun anoo hin dhaqu jetteet guyyaa tokko dheeyitee jedhan garuma dhiira lama agartee gisee dhiira lama agartu bakka dhiirti lamaan san akkam jetteen gisee mana keessanii galtu baala tarreessii baala mukaa jetteen jedhan gisee isin jettuun tarreessaa galtee jedhan gowwaadhaa miree bakka gisee isin galtu achitti. Gowwit inni sanilleen takka qaruuteedhaa tokko gowwaadha jedhan. Gowwaan achumaan gowwittii san fuudhe jedhan. Ammoo qaruuteen qaruutuma fuudhe jedhan. Wajji jiraachuu ol qaban jedhan. Garuma qaruuteen san ilmaan dhalti jedhan. Gizee ilmaan dhaltu guyyaa tokko akka wayii haajamtee gabayaa deemuudhaaf bakka adeemti jedhanii gowwitti saniif saniin mee daa'ima kiyya kana bishaan danfisii naa dhiqi jetteen jedhan. Hayyee jetteen gizee isin biraa kuttu isin danfisii jennaan hurteetuma korkor gootee bakka isin neeyitee daa'imni akkasumas du'e jedhan. Gizee isin ni du'u isin gabayaadhaa dhufteen. Gizee isin dhuftu bakka san booda isin dhufnaan daa'imni kee du'e jira jennaan gowwaa fi gowwitti illee narraa yaa jetteen jedhan. Daa'imni kiyya ajjeeftanii wanni isin naa gootan hin jirtu. Hanganumatti sinqii waa xiqqoo illee itti kennitee yaa'an jedhan. Oduma yaa'anii bishaanii dhufan jedhan. Gizee bishaanii dhufanii bakka isin tun galaanni fuudhee dabarsee ni fuudhee jedhan. Ammaan tana wayi nyaata isin nyaata sinqii isaan nu qonnan san mataa isin nyaachuu deemtimi jeet achi keessatti dhagaan dha'e jedhan. Gizee dhagaan dha'u dhiigni gizee isin irraa faca'u barbaree isaan nu walii kannanii itti tuqadhaa yaan saniitu faca'e jeet wajjin nyaadhaa jee itti utaalee achumaan innillee galaanni fuudhee achumaan du'anii jedhanii galatoomaa isin hin jenna. Ayyagaa hordoftoota keenya gaa sagantaa oduu durii arraan tana hambassaa fi murteessaa kutaa tokkoffaa asirra qabanne asirratti xumurama. Kutaan lammaffaan asumarraan itti fufa. Qophii bashannanaa oduu durii wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Bye bye, I love you.